Ergaa lammataa iddoo kanatti qabatee dhufeedha waan ta'eef isa gabaabaatti dubbadhee yoo Waaqayyoo fedha isaa ta'e guyyaa booda walitti deebina. Ammas egaa akkuma shaakaleedha waan ta'eef ulfina sagalee Waaqayyoo kaanee dhaabbannee boqonnaa 2:1 dubbisaa egaa waanuma qabdan irraa baafadhaati. Dubbisaa. Guyyaa sadaffaatti immoo kutaa biyya Galiilaa mandara Qaanaatti cidhi tokko ture. Haati Yesuus achi turte. Yesuus ofii fide. Yesuusii bartoonni isaas cidhichatti waamamanii turan. Daadhiin wayinii duraa dhumnaan haati isaa daadhii wayinii hin qabanii jette Yesuusitti himte. Yesuus immoo haadha maaliif hojii koo keessanitti taree waa gochuuf yeroon koo ammallee hin geenye jedhee deebiseef. Haati isaa yommus warra achi ergamaniin waanuma inni isinitti himu godhaa jette. Warri Yihuudootaa seera ittiin ofii isaanii qodaa isaanis qulleessan qabu turanii. Kanaafis gaanii dhagaa 6 tokkoon tokkoon isaa akka leetirii 80 hamma 120tti kan fudhatu achi hin dhaabbatu. Yesuus yommus jaraan bishaan gaanota kanatti guutaa jedhe. Kanaaf isaan hamma afaanitti guutan. Kana booddee Yesuus boosaatii cidhicha geggeessutti geessaa isaaniin jedhe. Isaanis itti geessan. Namichi bishaan isa daadhii wayinii ta'e sana mi'eeffatee ilaale. Daadhichi eessaa akka ba'e warra bishaan guure sanatu beeka malee namichi inni hin beeku ture. Yommus dhirsi misirroo ofitti waamee silaallee akka amala biyya kanaatti namni hundinuu daadhii wayinii isa gaarii dura kennee erga keessummoonni quufanii daadhii wayinii isa laafaa fida. Ati garuu daadhii wayinii isa gaarii hamma ammaatti keesseetti jedhan. Yesuus milikkita agarsiisa hundumaa keessaa isa jalqabaa kana Qaanaa Galiilaatti hojjetee ulfina isaas mul'ise. Bartoonni isaas ittumaa isatti amanan. Galanni siif haa ta'u. Kadhannaa jala keenya irra buufna. Galanni siif haa ta'u. Ola hadibee sepra hadiyaabaa sheekaa toora dibaanias. Leela hadiyaabaa sepra adiyaabosa. Galanni siif haa ta'u. Ola daha. Ulfinni Waaqayyoo mana kana guutee jira. Galanni siif haa ta'u. Anamma dhaabachuu danda'utti ulfina illee ta'een arga. Yesuus galanni siif haa ta'u. Ola hadibaa. Cina Tiberias. Abbaa mana kanaa. Abbaa saba kanaa. Hila hadiyaabosiyaa. Abbaa sagantaa kanaa. Yesuus teessoo irratti ulfinni siif haa ta'u. Ela hadiyaa. Ulfina guddaatu jira. Anamma dhaabachuu danda'utti galgala kana. Biyaatiyaa barraasifeen. Iventar Tiberias. Galgala kana immoo humni dubbii kee keessa jiru hidhaa namarraa haa kutu. Gaaffii nama haa deebisu. Horruu nama haa buusu. Dukkana nama haa ibsu. Yesuus. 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 Galgala kana waantu ta'a. Hidhaatiya Biitoor Daadiyaas. Ima Hatiyaabosa. Tiberias Apuna Mahadiba. Namatti dhiyaatee fi abbaan keessummaa kanaa abbaan sagantaa kanaa nama dhufee miilla isaatiin walga'ii kana keessa deemuun arge boloota koo yeroo namni kun faarfatu nama miilla adda ta'e walga'ii kana keessa kaa'atee arge. Abbaa saba kanaa Yesuus. Abbaa sagantaa kanaa Yesuus. Hila sepetora divani. Ridimanta sipergenia. Ola sekati abagando. Waaqayyo maggaarrajaa du'aa sirra haa rukutu. Maggaarrajaa cubbuu sirra haa rukutu. Maggaarrajaa salphinaa sirra haa rukutu. Iyyaati Yesuus jedha. Addana jira jedha. Abbaa mana kanaa jiran akkasinitti wal argitanidha beektu miti. Akkasinitti dhiyaattanidha. Anama gara dhaqu dhabe. Iyyaati Yesuus jedha. Addana jireera. Yesuus addana jiraachuurraan kan ka'e galgala kana gaaffiin kee adeemu. Yerroon kee haguusu. Dhukkubni si keessaa sobu. Waanjoon sirraa haa ta'u. Haleluuyaa. Haleluuyaa. jira namaa. Waan waa harkisutu jira namaa. Ammayyuu Yesuusiin ala naannicharra kan socho'u abidda Waaqayyoon na nyaatamu. Tambise pradiamo, shuna haspetia, idantas kintoretiberi, odamaga hadiamo se pradiamaga, shuna hasfenta, andimenia sapira, gooftaa koo Yesuusiin ala qilleensarra kan jiru haa waraanamu. Abbaa koo Yesuusiin ala naannoo kanarra kan jiru haa waraanamu. Yesuus koon ala keessummaan akka haa waraanamu. Abbaa sagantaa kana, abbaa iddoo kana, abbaa mana kana, abbaa saba kanaa Yesuus ulfaadha. Ilillee cimsamaa guddaa gooftaa. Noora, hafuurri gooftaa irraa akka ijoollee nu godha. Ameen. Ameen jedha. Ameen. Galgala kana akka jireen dubbadhee dafee xumura. Sagantaa Yesuus irratti argame. Ameen. Mata dureera. Ameen. Mee jedhaan? Sagantaa Yesuus irratti argame. Dabalaaf. Sagantaa Yesuus irratti argame. Sagantaa eenyu irratti argame? Yesuus. Isinitti fakkaataa sagantaa tokko tokko keessa Yesuus hin jiru. Bara ijoolleen kakuu moofaatti isin deebisee dhufa. Bara ijoolleen Eelii cubbuu baay'isanii iddoo aarsaa xureessanii ulfinni Waaqayyoof taabotii mana gadhiisee sokkee. Gadhiisee jedhe bakka. Ikaaboo jedhame bara sana ulfinni Israa'el irraa ka'eera sokkeera jedhame. Isa booda bara Hisqeel keessaa Waaqayyo karaa Hisqeelii dubbate. Sagantaa waaqeffannaa jira. Seerri waaqeffannaa jira. Hafuurri Waaqayyoo garuu iddoo aarsaa irraa ka'ee saba gidduu dhaqee jira. Seerri jira, waaqeffannaan jira, hundumtuu jira. Iddoo aarsaa irraa ka'ee jira dhaqee jira. Deebi'uu didan jira. Hafuurri Waaqayyoo Eeliyyatu. Amma sagantaan jira. Seerri jira, hundumtuu masmara qabatee jira. Hafuurri Waaqayyoo balbala bira dhaqee jira. Utuma isaan jedhanii manicha gadhiisee sokke. Dhaggeeffadhaa. Hamma gaafa manni qulqullummaa Solomoon haara'utti, Hisqiyaas mana qulqullummaa hamma haaressutti, hafuurri Waaqayyoo ala ture, sagantaan garuu jira. Sirrii miti? Hafuurri Waaqayyoo bakkee ture, sagantaan garuu jira. Lafa miilli Waaqayyoo hin dhaabbanne miilli kee hin dhaabbate. Lafa harki Waaqayyoo hin jirre harki kee hin dhaqe. An kana sin eebbisa galgala kana. Lafa hafuurri Waaqayyoo hin jirre, lafa argamuun Yesuus hin jirre, miilli kee hin dhaqe. Kanaaf sagantaan jira, hafuurri garuu hin jiru. Gaafa manni qulqullummaa haare xumurame, luboonni gara hojii isaaniitti gaafa deebi'an, faarfattoonni iddoo isaaniitti gaafa deebi'an, hundumtuu gaafa akka bokkaa yandoo karaa ba'aa biiftuu hafuurri Waaqayyoo huursaa dhufe jedha. Ulfinni huursaa dhufe jedha. Manicha keessa dhufee guute jedha. Sababii argamuu Waaqayyoo irraa kan ka'e luboonni illee tajaajila isaanii kennuu dadhaban jedha. Iddoo isaaf kennisan jedha. Waa'ee argamuu Yesuus asoo barbaade. Waa'ee cina Qaanaa sagalee lammeettu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tokko jedhee bakka inni itti tajaajila jalqabe. Erga lafarra dhufe jechuudha. Tokko jedhee tajaajila dhufe ergama dhufeef kan inni ittiin jalqabe. Yohaannis boqonnaa lamarraan argitu. Achirratti haadhi isaas abbaan isaas firoottan hundumtuu affeeraman. Yesuusin bartoonni isaas affeeraman. Sheechi abshaan sagantaa tokko qopheessee Yesuusin waamti. Kana mana. Sababii kanaaf hafuurri tokko akkas nu godha. Nama dursee waamamee jira. Iyya ameen jedha. Yeroo lallabu nama of gatee taa'u natti tolu. Utuu agalgaayin hin waamameen, utuu faarfataan hin waamameen, utuu lallabaan hin waamameen, nama waamame tokko jira. Inni isa maddana jira. Haleluuyaa! Abbaan cidha sanaa jireenyuma hawaasummaa waame Yesuusi. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nama kanarra gaafa ture cubbuun ala jireenya hawaasummaa raawwate. Cubbuun ala. Mana boo'ichaa dhaqe. Mana Alaazarii fi mana Maartaaf Maariyaamii dhaqe. Boo'icha dhaqe namoonni namni Yesuus. Boo'uu dhaqe. Wayyuu jajjabaan jechuu dhaqe. Bakka dhaqee hundumaatti nyaatee dhugu. Achi deebi'anii gara waan godhan dhabanii haadha Yesuus bira wayyoo daadhii wayii. Namichatti himne kolfaa jedhan achi deebi'ee kolfaa jedhan. Ilaali dubartii biyyaa ba'uuf jettu tokko dubartii biyyaa ba'uuf jettu tokko Waaqayyo gooftaan ishee irratti dinqii hojjeteera. Waan argine abaluu isheen beekonaa gidduu kana dubartii biyyaa ba'uuf jettu tokko jireenyi itti hadhaa'e duwwummaan itti hadhaa'e qofummaan itti hadhaa'e dubartii biyyaa ba'uuf jettu tokko eenyu akka taate hin beeku Waaqayyo dinqii irratti hojjeta. Kanaaf Yesuus hir'uu guutuu dhufe miti. Duwwaa guutuu. Yesuus jedha. Hir'uu irratti tun ta'in duwwaa guutuu dhufedha. Kanaaf sagantaan Yesuus irratti argame duwwaa maal ta'a? Halleluuyaa. Mana keessaa gaanii dhiqaa jiru duwwaa ta'eera. Gaanii gurguddaa jira macaafa qulqulluu 80 amma 120 liitirii kan qabachuu danda'u. Kana jira jedhe hundumtuu qullaa. Namni immoo yaa'e. Namni immoo yaa'e. Gara yaa'e. Garatti godhan garatti deebi'an malee as godhanii achi godhanii achi godhanii gooftaan akka jedhe dhagaa bishaan guuran. Inni siin jedhu godhe kana siin jedhe kana. Dhagaa maal godha? Waan lama jedhe. Kutaa kana gaafa qoran waan lama jedhe. Jarattiin abboomamuu ishee. Gooftaan qabu. Yesuus hin beektu. Pheenxeen bara kanaa mataa jabaata. Pheenxeen bara kanaa beektu miti mataa jabaata. Raajiin achumaa bahee kottu meelaa akkas godhe yoo jedhee jedhee dhaabata. Dhaqaa bishaan guuraa jennaan bishaan guuruutti kaa'e. Bishaan guuruutti kaa'e. Maal gootaa jedhe? Maal itti naqxa dammi jiru jedhe? Bishaan guuruutti kaa'e. Gixxin godhanii itti guutanii immoo gara abbaa sargii dhufe. Gara Yesuus dhufe. Maaloo gara namaan dhaqe. Gara sisi waamee dhaqe. Gara namaan dhaqe. Gara sisi ergee dhaqe. Halleluuyaa. Egaa namatti firoomsu. Namatti naga godhaa. Abbaa isaaniiti. Ana immoo baay'ee jechuun didaa jechuu qomti. Didaa ta'a jechuu qomti. Waatu jira. Namatti naga godhaa. Baasi isaan duwwaa nama naga godhaa. Isa nagaa. Nama dhaga'u isa nagaa. Nama wajjin olii galanii miti sii gara miti. As qoli kana godhii miti. As qoli. Mee jira nama naga godhaa. Nama dhaga'u Isa na erge isa na erge dhagaa'edha. dhagaa. Laameesi waan ati gootu Waaqayyo dursee abjuun sitti hima. Waan ta'u dursee abjuudhaan sitti hima Waaqayyo. Maal akka ta'u hojii keessa ta'u waldaa kiristiyaanaas haa ta'u maal akka ta'u yeroo baay'ee abjuun sitti hima. Anuma sirra sirra dhaabbatee raajuu kana miti. Raajii keenya duwwaa miti. Dursee abjuun sitti hima. Ee maqaan keessa. Namni beeku. Kanaaf akka jedhe Waaqayyo daandii si buuserra hin jal'atin. Waan hojjete duwwaa godhu. Guyyaa tokko jedhe Waaqayyo anaaf walitti baanee anaaf walitti baanee dinqii argina. Guyyaa tokko jedhe Waaqayyo anaaf walitti baanee dinqii argina. Amma si ergaa jira. Sagalee maa si ergaa jira? Abjuudhaan si ergaa jira. Dhaggeeffadhaa si dinqii naasaa jira. Sagaleen si ergaa jira. Akkasuma baree achi baree akkuma gowwaa dhattee goota. Qubattee dhattee goota. Gaaf tokko garuu jedhe Yesuus anaafati. Fuulaa fuula walitti baana. Qaama foolii kan miti hojiidhaan. Dinqiidhaan. Dhaggeeffadhaa. Jireenya nama kanaa keessatti deemee deemee dinqiin tufa. Yesuus gooftaan. Halleluuyaa. Akkeene gooftaan na dhaga'uu keetti fufi. Tole jechuu keetti fufi. Ameen jechuu keetti fufi. Karicha itti fufi. Gaaf tokko anaafati daandii tokko irratti walitti dhufna. Waaqayyo siif haa godhu godhaa. Lola kabajamaa fi. Ani waan jedhe galgala kan tokko Yesuus siif haa dubbatu. Waan biraas hin jenne. Buusaa kenna. Hin ga'u kun. Nama nan hin ga'u kun. Maal godha? Ila itti guutaa. Buunni nan buusaa kenna. Keemistirii kee fudhadhuu dhaqi. Baratteeranis. Kaalkuleeshinii kee fudhadhuu dhaqi. Kaalkuleeshinii Yesuus hojjetaa. Amma achiin baafta, asiin baafta, achiin baafta. Maal goota amma as buuftee, achi buuftee jaartii waggaa 90tu ka'ee beeka. Saayinsii yoo jette 45tti dhaabataa jennaan 90tti ga'uun hin danda'amaa jedha macaafni mul'ata. 90 irratti Dubartii tokko baasaa jira. 90 irratti da'uun hin danda'ama. Maal goota kana? Kanaaf buusaa kennaa jennaan ani jalatti manna dhiba ajajamu ishee. Guuraa hin guuran, buusaa hin kennan. Dhiyootti immoo jalqaba geessanii abbaa cidhaatti geessan. Amma kunoo takka sin tajaajilu raajii akka ta'e ishee kana qammasaa meedha. Akkasuma. Buusaa kennaa. Namoonni gurguddaan immoo sobdi warri safaraa duuba dhufti. Nama taazabuu dhufti. Taazaabii duuba dhufti. Ekottaa dhannee ilaallaa sagantichee. Nagaa keessanii shamaase. Dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa. Nagaa keessanii shamaa. Ekottaa dhannee ilaallaa. Warri gurguddaan warri nama taazabuu dhuftu ganama dhufti. Dhuma dhufti lafa waa dhufetti. Sagantaan gabee booda galgalatti. Galgala horii gashanii dhufu baadiyyaatti na dhabbisanii jira. Magaalaa garuu gahee danda'anii tajaajila. Ameen. Akkam bareedu kun akkam taate oolteerra. Waa laaluuf kam taate namitti. Kam taate reeraa jechuun akkuma jiru ta'uu malee akkuma ni jedhe taane malee kam taate kam taate akkuma ni jedhu taate. Ameen. Akkuma ni jedhu taane kaa. Ameen. Maariyaam akkuma ni jedhu godha akkuma ni jedhe taane mee akkuma ni jedhe ta'e laa. Akkuma ni jedhe ta'e. Maaltu ta'e maaltu ta'e akkuma ni jedhe ta'e. Gaafa fidanii kunoo inni qammasee isaanii buusa warra gurguddoota warra safaraa warra yeroo namaa eegan warra namatti kolfuu deeman warra salphina namaa ilaaluu deeman leeyyaa deegattee galgala kanee. Keera haati hamoo keera hamoo harka kee kaas warri salphina koo barbaadan jedha. Salphatanii galanii bara. Namicha miti, abbaa manaa miti, abbaa waldaa miti, qeesii miti, paasteera miti, raajii miti, keessumaa kabajaa Yesuus dhufee aadaa galagalche. Akka jedhan akka aadaa biyya keenyaatti daadhii wayinii isa cimaa isa gaarii jalqaba kennuudhaan aadaa qirraan immoo dhuma kennuudhaan. Egaa ishee bakka kana qammasaa kaa dhuma dhuftanii jedhu dhiira biyya keenya akka jedhu dhuma dhuftanii amma garagaltoota. Jedhame amma jedha. Amma. Yesuus dhufeera. Yesuus garagaltoota jedha. Waaqayyo garagaltoo siif haa godhu. Ameen. Bara biyya kana dhufe waa'ee garagaltoo kana baasii kana duukaa fiidna. Waa'ee ittiin taaksii kana qabuus rakkina waan ta'eef. Rakkina taaksii magaalaa achi birrii 8 feetii taaksii 250 fe'aa ishee sa'aatii 2 eenyu galgala jala tokko tajaajilee galee gara madaaniyaaleetti sa'aatii tokko ta'e sarfiin kun yaadde jawwee fakkaata. Sarfii magaalaa argitee ibsa keessaa tokko jawwee fakkaata galgala akka itti dhufu. Dhuman dhaabadde namni wal caccabsaa wal caccabsaa innas alaabaaree dhufee baasina akka jettutti of duuba galagalaa. Dhugaa waaqni nuuf bara 2006 bara 2006 akka jettutti of galagalaa nam tokko achii kanaan hin jettu asumaan galagalaa jalqaban gale. Yesuus dhufe waatu galagala. Galgala galamoo warri kolfuu dhufte salphattee galu. Ani nama sodaannu Yesuusin malee warri waa ilaaluu dhufte salphattee galu. Warri leenjoo ilaaluu dhufte salphattee galu. Agaa abbaan mana kanaa Yesuusi. Agaa abbaan saba kanaa Yesuusi. Agaa abbaan jina kanaa Yesuusi. Inni immoo dubbii itti galagalchee. Kanaaf gaafa sagantaa Yesuus Kiristoos irratti argame inni jalqabaa duwwaatu guutuu ta'a. Inni lammaffaa salphina ulfinatti jijjiirama. Sitti kolfuure bara qaxwati. Sitti kolfuure. Kota sai. Kota sai. Tasmata. Sitti kolfuure bara. Gaafa sagantaa Yesuus irratti argame maaltu maaliif jijjiirama? Obboleettiin naannoo daadhinaa sooftu. Salphinatu maaliif jijjiirama? Salphinatu? Ulfinatti jijjiirama. Salphanne jedhan warri mana kee. Banne jedhan. Ilaa kan kee baranaa. Siina jechaadha obboleettiin. Kan kee baranaa isa jalqabaatu hin taane isa dhumaan caala. Kan koo baranaa jedhaa. Isa jalqabaatu hin taane. Isa dhumaan caaladha. Isa kana caalaadha hin jedhu. Salphina ilaaluu dhufanii isa kana caaleedha. Isa jalqabaatu hin taane isa kana caaleedha. Baranaa maali? Baranaa maali jedha beektu? Bara 2008 kuni isa jalqabaa isa waggaa 8 caala. Ameen jedha. Maal bitu? Sagalee Waaqayyoo raajiidha. Raajiin raajii sokkanis. Waaqayyo Mikaa'eliin hin ergu walumaan erge. Dhaga'i inni bara 2018 kuni inni caala. Inni caaladha. Itti dabalaa inni caaladha. Maal abdii isaa kana fiddee isa kana otoo caaleedha jedha. Kanaaf sagantaan gooftaan keessatti argamu, waldaan Kiristoos keessatti argamu, hojiin Kiristoos keessatti argamu, tajaajilli Kiristoos keessatti argamu salphinatu maalitti jijjiirama? Siif isa jijjiirama. Hamma har'a bishaan daadhiitti jijjiirame akkasii. Jireenyi baay'een garuu jijjiirameera. Kanaaf sagantaan Yesuus Kiristoos irratti argame maaltu jedhaa? Jijjiirama ta'a. Anuma waan dubbadhe sokka. Sagalee kana booda. Gooftaan gaafa sagalee ma dubbatee laati? Anis sagalee dubbadha. Jijjiirama sirratti ta'a. Akka kee gaafa akkasitti gooftaan hojii kee irratti, hojii kee irratti, waan waama, biizineesii kee irratti, bara 2018 mul'ata kee irratti Iyesuus argamee jijjiirama gaggeessu. Hallelujah. Bishaan bishaan hamma har'aatti annama hin qabu. Annama qaba bishaan. Maal maal jedha bishaan? Saayinsiin gidi bishaan annama hin qabu jedha. Ish kalerii bishaan kana natti hima. Daalacha moo adii? Gurraacha kanatti illee keemikaalli amma tokko dabalame. Sana gaafa maal jettu ma sana gayaa? Isa jilbeeffannee dhugaa ture dur. Hin beeku baay'ee. Jilbeeffannee isa dhugaa ture ruu baraafee ta'ee jiru. Maalitti jettu adiidhatti moo gurraachatti moo magariisatti moo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagaleedhaan bicaa. Daadhii wayiniitti jijjiiree fuudhaa namaa kenna jedhe. Amma gaa alaa na dhaga'i sagaleen dubbachaa jira. Waan boca dhabeetu boca godhata. Waan bifa dhabeetu bifa godhata. Waan kallattii gadhiisee kallattii godhata. Hallelujah. Inni bishaan jijjiire anaan jijjiiruu danda'ama. Gara kootta fide. Inni bishaan jijjiire seenaa faarfataa daree jijjiiruu danda'ama. Kootu as gaafadha. Kan inni seenaa jijjiire. Firaa'oon jijjiiruu danda'ama. Isa karoo bifa fakkaattii isaa uume. Isa bishaan dhagayaa'u jijjiire kan. Daadhiitti jijjiire kan. Barana bara 2018 waan dhagaa jiru mini nama kana irratti dinqii hojjechuu jalqaba. Waaqayyo akkasii jedhu moggaatti naa ba'ee hojii siin hojjedha. Inni fakkeenyaaf na kaasee moggaatti naa ba'e. Namni nama tokkitti harka tokko tokko namatti fakkeessite kottu asiin baana kottu isa kana goona itti akkasii jedhu gooftaan moggaatti naa ba'ee hojii hojjenna. Yesuus gooftaan. Dagatiin guyyaa kana moggaatti. Moggaatti. Waan tokko hojjedhaa galgala kana kaalkuleeshinii tokko hojjedhaa waan salphaa tokko isinii kennee seenu. Inni bishaan daadhii wayiniitti jijjiire ana kana. Seenaa koo kana. Seenaa mucaa koo Abiigiyaa. Seenaa qabaa Abiigiyaa mucaa koo. Seenaa dhala keetii. Hojii kee. Jijjiiruu danda'a. Waan tokko harka kee kaasee Yesuus hin danda'a. Hallelujah. Waggaa muraasa booda yoo isin lafa kanatti argitan. Yoo isin mana kana keessatti argitan. Yoo isin godoo kana keessatti argitan. Waaqayyo waan keessa fuudheera. Barana Yesuus Kiristoos sagalee duwwaan utuu hin taane hojiidhaan dhufu. Sagalee siin ergu baran, raajii siin ergu kanan, lallabaa siin ergu baran, miilla isaan deemaa siin dhufu. Har'a hojii manaa sii kenne inni bishaan jijjiiree anaan jijjiiru. Hojii manaa lafa. Inni bishaan geddere anaan gedderu. Saalfaffaa. Humna dinqii yookiis dinqii waaqayyootu mul'ata. Sagantaa Yesuus argame irratti dinqii waaqayyootu mul'ata. Dinqii maaloo? Isti dinqii maaloo? Dinqii waaqayyoo. Dinqii beektaa? Beektaa? Maali dinqii? Waan ta'e yoo maqaan keessan dinqii ta'a. Dinqii jechuun waan ta'e waan argame sirratti jalqaba. Macaafni qulqulluun akka jedhu dinqii isa jalqabaa kana Waaqayyo qaanaa isa galiidhaan hojjetee humna isaa agarsiisa. Kanaaf sagantaa bakka faanni Yesuus jiru, sagantaa Yesuus Kiristoos keessa jiru dinqiitu ta'a. Humna Waaqayyootu mul'ata. Ergama Waaqayyootu mul'ata. Haleluuyaa. Inni sun jaakkeettii diimaa uffattan. Eeyyee isinii kadhadha. Xumuraan jira. Achumatti dubbadhu. Achumatti dubbadhu. Mee dinqiitu ta'a. Nama maqaa keessan. Nama gara laafessa. Nama gara laafessa. Isin tulee kan hin beeku. Nama gara laafessa. Waldaa kana jirtu? Baga gammaddan. Nama gara laafessa. Ilaali. Ilaali. Akkasiin jedhu Waaqayyo. Akka naannoo kanaatti dinqii jalqabaa sirrattan jalqaba. Dhagaa dhaggeeffadhaa fuula kan qabu haa dhaga'u. Sagalee Waaqayyoo labsiin labsa'e. Akka naannoo kanaatti dinqii jalqabaa sirrattan jalqaba. Sagantaa Yesuus irratti argame dinqii Waaqayyootu keessatti hojjetama. Dinqii eenyu? Dinqii eenyu? Akkasumas nama sagalee kana mana kee keessatti siif haa ta'u. Nama tumte intalli sila ganama faarfattu. Xumuraan jiraa fi saarraa xumuraan jiraa. Ka'i qabu. Waaqayyo gaaf tokko tokko nama tokko fidee daandii cabsatee raqa. Yohaannis boqonnaa 5 gaafa dubbistanii namicha waggaa 38 ciisuu isaa argee Yesuus gara sanatti deemaatu jiru lagatti godhe. Deemaatu jiru lagatti godhe. Kottu giiftii kos. Siin baasa. Kana jedhin xumura. Yesuus gooftaa. Ameen. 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 Akkasii jedhu Waaqayyo. Saba kana duratti beekaa si baasa. Akkasii jedhu Waaqayyo. Hamma na kabajje caalaa na kabajje. Hamma ulfina naa laatte caalaa ulfina naa kenni. Amma naa bitamte amma na dhageesse caalaa na dhageessi. Akkasii jedha Waaqayyo. Namoota hedduu keessaa carraa kan kee dura kaasan. Imaanaa Waaqayyo sitti kennitu kana hin dagatin salphaa miti. Hamma na kabajje caalaa na kabaji. Hamma na dhageesse caalaa na dhaga'i. Hamma naa bulte caalaa naa buli. Carraa hunda keessaa kan kee kaasan. Haleluuyaa! Hamaatti dabarsee si laata. Jallaatti dabarsee si laata. Biyya lafaatti dabarsee si laata. Ofii keetti illee dabarsee si laata. Ati gannaa jetti. Carraa kee jalqabaan kaasa. Dhaqii taa'i. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Ammayyuu kana jedheen xumura. Barattaanu kanatti Waaqayyo hojii keessan keessatti haa argamu. Sagantaa keessan keessatti haa argamu. Daldala keessan keessatti haa argamu. Tajaajila keessan keessatti argamu. Inni cabsee kalaama Waaqayyo dura keessa nama bu'u. Fedha Waaqayyoo ta'e boru itti deebi'a. Nagaa. Baay'ee keessa isin Maaliif akka inni isinii kadhatu ani boru akka inni naa kadhatu barbaadan hundi nama naa kadhatu baay'ee fedha waan ta'eef akka naa kadhatu barbaadan imaanaatti kennadhee soka.